Daawwattoota fi dhaggeeffattoonni keenya fagoo fi dhiyoorraa nu daawwachaa jirtan, ammaan tana iddoo sirna jilaa, iddoo sirna gada'aa Odaa Roobaatti argamna. Odaan Roobaa kaleessa lafa murtiin itti kennamtu, lafa kaleessa sirni gabroonfataa aadaa, safuu, duudhaa fi amantii akkasumas afaan saba kanaa balleessuudhaaf waa hedduu irratti godhaa ture. Sirni sun qabsoo hedduuntiin ifamee hirkifamee har'a gahee jira. Waan har'a gahe, waan kaleessa lubbuun dhiiraa itti dhabamte, waan qabeenyaa fi waa hedduun itti dhabamte, waan wareegamni guddaan irratti kafalame san deeffachuudhaaf abbootiin gada'aa, abbootiin biyyaa, ilmaan biyyaa waa hedduu godhaa jiran. Sirni gadaa kaleessa gaggeeffamaa ture sun cabuudhaaf waa hedduutu godhamaa ture. Kanaafuu hayyoota argaa dhageettiitii fi abbootii gada'aa, qaamolee bulchiinsaa hundumaanuu waliin argamna. Baale lafa seenaati, lafa gada'aati, lafa hayyuuti, lafa gootaati. Lafa misoomaatiis. Waa hedduun Baale isin simatti. Seenaa kaleessa bade hunda deebisuudhaaf har'aan tana waa hedduutu godhamaa jira. Hayyootatti isin deebisnaa, turtiin teessan nu waliin haa taatu. Eebba eebbifnaa, nu hoffolchaa. Nu hoffolchaa. Nu hoffolchaa. Yaa Rabbi, nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi. Hamaa hammaataa nurraa qabi. Tolaa tultuu nutti qabi. Wal nu jaalachiisi. Diina keenya kophee godhi. Oromoo goobsi. Oromoof beeksisi. Wal jaalachiisi. Waaqa dadhabeen gargaarfanne, karafeen irraanfanne, ka du'een dulloomne. Si kadhannee nuu dhagayi. Dhageettii nu wayyi. Agaree nu wayyi. Shanan gadaa nu wayyi. Shanan lubaa nu wayyi. Shanan galmaa nu wayyi. Shanan qaalluu nu waayi. Odaa taha jala furdadhaa. Dagaagaa. Namaasaa horaa. Boorana tahaa. Booruu namaasaatiin bulaa. Achi geenna murtii muramte. Intee dhinna, intee dhinna, intee dhinna. Rabbiin nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Qayeen teenna qayee nagayaa haa taatu. Korma goobaa taha. Ka matarraa gaafa qabu taha. Ka gaafin hin dandeenye taha. Ejersa gaaraa taha. Jibbaa nurraa balleessi. Jaalala nu dagaagsi. Araara Taanzaaniyaatti kanaan dura taa'ame san. Araarri sun itti deebi'amee Oromoo iddutti araarri haa bu'u. Araarri haa bu'u. Warri faranjii ka araara nu laale aadaa Oromoo osoo beeke gaafasuu addaan hin ka'u, itti qabata. Jaarsa itti horti Oromoon. Jaarsummaa yoo laaltu, Oromoon wanni orma kaanin isii adda godhu waan ifii dadhabde dadhabe jettee biraan deemtu. Hayyuu itti horti. Nama nama sanii tahu itti horti. In bal'ifti, irra deebitee laalti. Yaa Rabbi, rakkoo Oromoo Oromoon laaltee haa fixxu. Yaa Rabbi, Oromoo tana afaan tokko nuu godhi. Yaa Rabbi, Oromoo tana nama dantaa ifii laalumii nama dantaa saba kanaa laalu godhi. Miidhama saba kanaa nama beeku yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, Oromoo afaan tokko godhi. Gadaan Roobaf gabbin. Waaqa sikkoo, waaqa mandoo, ol bobbaasi, gadi bobbaasi, bobbaan baana gahan galchi. Tiksee taphaan galchi. Korma gaanan galchi. Elellee uuses. Uusa ilma godhi. Ciciisa bishaan godhi. Ciicoo aanan godhi. Cima naa deebisi. Cinii narraa balleessi. Yaa Rabbi, na nageessi. Nagaya naarra bulchi. Nagaya naa fedhi. Yaa Rabbii kiyya, nagaya fedhaa, yaa Rabbi, nagaya naa buusi. Oromoo hedduun nagaya naa buusi. Balaa narraa qabi. Warra wal dhabe naa araarsi. Yaa Rabbi, ka waa araarsu si naa araarsi. Yaa Rabbi, ilmaan obboleeyyanitti wal dhabee wal ajjeesaa jira. Yaa Rabbi, nagaya hedduun naa buusi. Yaa Rabbi, warra wal taasisu naa fidi. Yaa Rabbi, Oromoo ifii wal taatu naa godhi. Yaa Rabbi, gadaan takkaa namatti wal himanne ifii walitti himattee Oromoon araaramti. Yaa Rabbi, warra araaramu na godhi. Yaa Rabbi, araara naa buusi. Yaa Rabbi, Oromoo hedduutti araara lallabaa, araara. Araara lallabee, araara. Araara lallabee, araara. Balaa narraa qabi. Ka alaa nagaan gali. Ka keessaa simadhu. Nagaan naa buli. Nagaan naa turi. Umrii naa dheeradhu. Oromoo tiya, Oromoo nagaa naa taha. Balaa narraa dida. Walin lolina. Walis hedduutti nageenyi haa bu'u. Diniqa Odaa Roobaa, oduun roobaa nagaa. Hee, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa. Waaqa lafa jidduutti saawwan nagaa. Waaqa lafa jidduutti saawwan nagaa. Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nageenyi titee Oromoo gaa. Nageenyi titee Oromoo gaa. Nageenyi titee Baale gaa. Nageenyi titee Baale gaa. Nageenya itti toggattoo jennu, Oromoo marti fuula keenya gara nageenyaa haa deeffannu. Oromoo marti fuula keenya gara nageenyaa haa deeffannu. Nu gahee haa jennu. Oromoo nu gahee haa jennu. Oromoo rakkina keenya ofumaa haa furan. Oromoo rakkina keenya ofumaa haa furan. Oromoo araara malee homtuu nun baasu. Oromoo araara malee homtuu nun baasu. Oromoo qorichi jibbaa jaalala. Oromoo qorichi jibbaa jaalala. Oromoo qorichi lolaa araara. Oromoo qorichi lolaa araara. Waa Waaqa, araara nuu buuse. Yaa Waaqa, araara nuu buuse. Dirree Sikkoo Mandoo araara nuu buuse. Odaa Roobaa araara nuu buuse. Odaa Roobaa araara nuu buuse. Madda Walaabuu araara nuu buuse. Madda Walaaboo hoggattoo jennu Oromoo haga bal'attu laali. Odaa Roobaa dhaabbadhuuti, Odaa Bisil laal, Odaa Bulluq laal, Oromoon hagam akka addaan fagaattu. Akkamitti tokkummaan Oromoo cimee Oromoo asiin gahe laali Oromoo. Oromoo nagaa malee homtuu nun baasu. Oromoo nagaa malee homtuu nun baasu. Oromoo nageenyi nu haa ititu. Oromoo nageenyi nu haa ititu. Dalanaan nu haa qabbanaa'u. Aaraan nu haa qabbanaa'u. Dalanaan nu haa naanna'u. Aaraan nu haa qabbanaa'u. Oromoo nagaa jechuun waan guddaadha. Nagaa jechuun waan guddaadha. Nagaa gatii kaffallee hin dandeenyu. Nagaa gatii kaffallee hin dandeenyu. Nagaa tilmaamnee hin dandeenyu. Wanti nu oollu, wanti nu balleessu nu waan guddoo. Yaa Waaqa uumaa uumamaa Waaqa Oromoo uumte nuu dhiisi. Yaa Waaqa uumaa Waaqa Oromoo uumte nuu dhiisi. Oromoon kaleessa gattaa'ee waarratee jilbaan laallata dubbii. Oromoon gattaa'ee waarratee jilbaan dubbatata dubbii. Oromoon gattaa'etti hayyuu qabaa hayyuu isaatiin laallata dubbii. Araarri fashalaa'ameen je'amu jilbi jijjiirame jedhan gaaddifni jijjiirame jedhan. Araara Taanzaaniyaa Daar es Salaam Jaanjibaritti eegalame kana yaa Waaqayyo nuu milkeesse. Yaa Waaqayyo nuu milkeesse. Araara namni araara hojjetu namni nagaa hojjetu abdiin kutatu abdii kutatuun nurra hin jiru Oromoo nagaa lallabutu nurra jira. Jaarsi jaartiin qeerroon qarreen fuula keenya yaada keenya gara araaraa naanneffatutu nurra jira. Waaqayyo gara nagaatitti nu haa naanneessu. Waaqayyo gara nagaatitti nu haa naanneessu. Waaqni nu uume gara nagaatitti nu haa naanneessu. Ummata Oromoo fayyaalessa. Diina waraanan irraa haa qabu. Diina waraanan irraa haa qabu. Beela misooman irraa haa qabu. Dhukkuba qileen irraa haa qabu. Nu jennee waan odaa haa jedhu. Nu jennee waan odaa haa jedhu. Nu jennee waan idirree tanaa haa jedhu. Nagaa. Nagaa. Na offolchaa. Na offolchaa. Waaqni kan nagaa bulle nagaa nu haa oolchu. Kan nagaan bulle nagaa nu haa oolchu. Tolaa wajjin nu haa oolchu. Hamaan gara gara nu haa oolchu. Waaqayyo kunoo biyya keenya nagaa nu haa godhu. Biyya keenya nagaa nu haa godhu. Gadaa teenya nagaa nu haa godhu. Gadaa shanan nagaa nu haa godhu. Gadaa shanan nagaa nu haa godhu. Keessattuu Odaan Roobaa Odaan Roobaa bakka Oromoon seera itti haaromsate bakka Odaan Roobaa bakka hayyuun Oromoo abbaan muudaa qubate. Bakkeen kun bakka safuuti. Yaa Waaqayyo Waaqni bakka kanaa nu haa dhaga'u. Waaqni bakka kanaa nu haa dhaga'u. Waaqni bakka kanaa nu haa dhaga'u. Biitti Baalee kuni biyya itti dheessanii biyya itti dheessanii argatanii biyya waraanni ofirraa namarraa dhoowwu biyya itti dheechan biyya misoomati biyya guddinaati biyya jaalalaati biyya gaarrelee bareeda qabdu biyya nama dhiisi bineensuu itti dheessu yaa Waaqayyo ammallee sitti dheessinee nuu dhaga'i. Sitti dheessinee nuu dhaga'i. Afdaadii kanatti dheessinee nuu dhaga'i. Odaa kanatti dheessinee nuu dhaga'i. Odaa kanatti himannee nuu dhaga'i. Odaa jechuun Waaqa bakka Waaqayyo bule bakka dirree Sheek Huseen bule. Ammallee dirreen kun dirree nagaa nu haa ta'u. Biyyoon kun biyyee nagaa nu haa ta'u. Dirreen kun dirree nagaa nu haa ta'u. Biitti afaan walii haa beeku. Dubartiin seera haa beektu. Dhiirti seera haa beeku. Gadaan seera haa tumtu. Gadaan walaa jaalattu. Waan badduu waan hamtuu nu haa lagu. Oromoon jaalala malee araara malee waan biraan qabu ammallee jaalalli jaalalama nu haa ta'u. Araarri araarama nu haa ta'u. Araarri keenya bakka nu haa ga'u. Afaan nagaa nu haa dubbisu. Bakka deemnutti bakka teenyutti gooftaan keenya waaqni nu uume nu biraan fagaatiin. Waaqni nu uume nu biraan fagaatiin kana fudhaa. Abbaa Gadaa Arsii Sikkoo Mandoo Aliyyi Muhammad Suruur nu keessatti argamanii yaa'a guyyaa kanatti dhufee fi gaa akka abbaa caffee tokkotti tahee qoraa murtiin isaan harka jirti. Amma yaada gara jiru isaanitti isinii deebisa. Amma ka jiru abbaan Gadaa yaa'a guyyaa kana nutti dhufteef fi mee Gadaan hin dhaabatu ati lafa gahii naa taa'i. Caffee Odaa Rooba jedhee muramtee nagaya muraa muramtee waan dhufeef guutuu argataa muramtee tuulaman na dhufee tuulaan baati muramtee waan guyyaan kun qabu hin teettaa in dhagayattaa. Maarree amma abbaan Gadaa taa'ee Gadaatu diriirfatee Gadaatu nagaya jedhee nagayi in caqafatta waan jedhu isatu egaa sii muree muri diriirsa langee Aliyya Muhammad Suruur abbaa Gadaa Odaa Roobaa Arsii Sikkoo Mandoo kennineef.